nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota YouTube channel kiyyaa akkasumas illee Facebook kiyya jalatti koomentii naaf gootanii nagaan isiniif haa ta'u baay'ee nagaa kooti galata waaqaa ta'u egaa baay'ee galatoomaa isiniin jedha yaada keessaniifis koomentii keessaniif laayikii keessaniifis subscribe keessaniifis illee baay'ee isin galateeffadha har'a garuu yaada wayinii Sambiraan gaachuudha akka yaadichas akkasin of eeggataniif kan ta'u jechuudha. Niitiin akkas jedha Oromoon jechuudha. Maaksa wayi niitiin of gattee dhirsi koo nagate jetti jedhan. Maaksa jechuun akka of eeggataniif jedheen akkasiniin jedha jechuudha. Niitiin of gattee dhirsi koo nagate jetti jedhan kanaafiyyuu akkasin of eeggataniif kan beektan isintu of eegaa jechuudha kan hin beekneef immoo waaqayyotu isin eegaa jechuudha namni otoo deemu bowwaa keessan bulchuudha iji waan itti kennameef ija isaatiin ilaalaa irra waan ta'eef otoo deemu waaqni eega jedhee bowwaa keessan bu'u jechuudha kanaafiyyuu maali beektu innis kanan isinitti mariisisuu barbaade yookaas isinitti gara keessanitti dubbachuu barbaade maal yoonaan jettanii yeroo baay'ee jechuudha yeroo baay'ee jechuudha ijoolleen nun jechuudha mana maadaamii keessa warri hojjennu kuni yookaas biyya arabaarra warri hojjennu kuni yeroo baay'ee hinduuna jechuudha baqa hindu'u yookaan himmiidhamu yookaan sammuu isaanii darbaa yookaan hindu'a ammoo du'umatu baay'atee jira jechuudha yeroo baay'ee hindu'u jechuudha kanaafiyyuu maaliifi arabni saraatenyaa ishii ajjeesti yeroo ishee maal gootu saraatenyaa ishii ajjeesti sababa maaliifi saraatenyaa ishii ajjeesti wayis immoo maal yeroo gootuudha kan isheen wayin tuqxee akka sammuun ishii maraatu gootu yeroo jedhamu maajoritiin isaa egaa sababa baay'eetu jira kallattii garaagaraatiinidha kan miidhaa irraan gahanii ofiima isaanii kaanii jechuudha sababni inni guddaan inni tokkoffaa maalidha yeroo miindaan isaan harkatti baay'atu jechuudha yeroo miindaan isaan harkatti baay'atu fakkeenyaaf miindaa harkaan fudhatamu taanaan yookaan ji'a lamaan harkaan fudhatamu taanaan daddafamee miindaan harkaan fudhatamu taanaan yeroo miindaan isaan irratti baay'atu miindaa sana kennuu yeroo dadhabanii maal godhu seetanii saraatenyaa sana irratti badaa yaadaa deemu wanta hamaa yaadaa deemu jechuudha isas maal godhu akkamitti akka ishee balleessan barbaadu jechuudha yeroo birriin ishee isaanirra baay'atu fakkeenyaaf ji'a 5 6 7 8 waggaa tokkollee jechuudha fakkeenyaaf ani nan beeka ijoollee miindaan isaanii kan ji'a tokko ta'e ammallee kan hin fudhanne jechuudha isaan miindaa waggaa tokko miindaan isaanii waggaa tokko guutuu bira ta'ee amma yoonaallee kan hin fudhanne jiru jechuudha hedonna akkamitti akka isaan miindaa ji'a tokko fudhatanii guma kennamaaf ta'ee yookaas maal akka ta'anii achi ba'an hin beekan macarrashaa isaanii jechuudha namni suni otoo isheedhaa yaadatee itoo abbaa sanaa yaadatee arabni sun yookaan madaamii sun mucaa sanaa hojjettu sanaa yaada otoo ta'eeti miindaa yeroo yeroodhaan kennaaf ta'a itti rakkatte jechuu danda'a hin barbaadde jechuu danda'a birrii barbaadde mana isaaniitti galte malee mana isaaniitti galuu barbaadde miti isheen birrii hojjechuudhaaf itteetu kan mana isaaniitti galte kanaafuu Oka mucayyoo sun mucaa qabditaa ijoollee qabditaa ijoollee ishee guddistitaa maatii ishee gargaartitaa birrii isheetiin namni jiraatutu jira ta'a yookaan immoo birrii ishee sun hojii hojjetataa ittiin hojjettitaa mana ijaarartitaa wanti ittiin hojjechaartitaa birrii ishee jalaan ergititaa jechuudha. Kanaafillee namni sun otoo gaarii ta'e otoo hin yaadu ta'eeti arabni sun jechuudha
miindaashii yeroo yerootti kennuuf. Akkuma nama kamii miindaashii ji'a lamaanis kennuuf ture itti rakkattiin barbaaddii jedhanii jechuudha. Garuu warri hamoonii warri yartuu ta'anii miindaan kennan. Caal jedhaniitu iftaan bor maal ji'a lamaan kana too jedhan irra baay'ata wuzzifii ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo baay'atu maal godhu hammina yaadu bakka. Akkamitti akka mana sana keessaa ishee geggeessanii ituu damoozan kenniifiin otoo birriin kenniifiin mana sana keessaa akkamitti akka ishee geggeessanii maaliinis akka ishee geggeessanii sababa barbaadu jechuudha. Akkamitti akka ishee balleessan baasan barbaadu jechuudha. Kanaaf warri kaan maal godhu waan ta'e sammuu ishee xiqqoo jechuudha. Akka isheen of wallaaltu. Yeroo of wallaaltu maktaba kan biiroo geessu innaa sana uumaa himachuu hin dandeessu. Kanan ta'e sanan ta'e jettu birrii fudhanneen jettu damooza qaba hin qabu hin jettu. Bashiteenyaa taate sammuu ishee hojjechuu didee bakka hin barbaannu jedhu. Arkitaan siistemii isaanii ani waan arge waan akkasii argeera yeroo baay'ee maktaba deemee jechuudha biiroo deemee jechuudha. Ijoollee baay'ee akkas ta'anii argeeran yeroo tokkorrayyuu 3 dhaqeen jira jechuudha maktaba yeroo 3 dhaqeen jira ofiidhuma koo jechuudha. Innaan yeroo tokko maktaballee dhaqee torbee tokko taa'een jira yeroo tokko guyyaa 9 taa'een jira jechuudha. Rakkoo akkamii akka ijoolleerra jiru baay'ee argeera jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni yeroo wal argu rakkoo isaa walitti himate rakkoon akkamii akka jiru bara. Malee amma fakkeenyaaf qofaa koo iddoo kana keessa taa'ee maal takka rakkatamaa jiru hin beeku. Garuu iddoo namaan dhaqu akkamitti akka namni jiraatu naan argachuu akkamitti akka ijoolleen jiraatan naan arga jechuudha nagaa jechuudha. Rakkoo maalii maajooriitii rakkoo maaliitiin miidhamuu yeroo jedhamee ilaalamu rakkoo akkasitti rakkoo miindaati jechuudha. Baay'een isaanii miindaa hin kennanii ijoolleedhaaf jechuudha. Dhumarratti immoo waan akkasii godhu sammuu isaanii tokko qorichaan tokko of wallaaltii hin dhukkubsatti hin baasu biiroo geessu achi teessi hin himattu maaliin jettu innaa dhukkubsattu bakka hin geggeessamti jechuudha. Homaa gochuun hin danda'amu waan ta'eef biyyatti galti. Akka kanaanii humna ijoollee nyaatu maallaqa ijoollee nyaatu. Kanaafuu maal jechuun barbaade ani isa kana ibsuudhaaf otoo hin taane miindaa keessanii yeroo yerootti akka fudhattan jechuudha. Maaliin miindaa keessanis dhabdanii sammuu keessanis dhabdoo kan lubbuu keessanis dhabdu. Isheen kaan immoo hin ajjeestifaati. Soba irra keesseetu isheetu maalla godheette yookaan ciistee duute jettee yookaan dhukkubsattee mana keessatti duute yookaan ofiishoo ajjeestettee ajjeesuu dandeessu. Maaliif nuuni imbaasii utoo jiraate imbaasiin Itoophiyaas kan gaafatu hin jiru seeraan kan gaafatu hin jiru kan hordofu hin jiru jechuudha. Annaa lammiin kan biraa lammileen biraa baay'eetu jiru as keessaa isiniyyuu beektu lammileen kan biraa baay'ee sireesiidha baay'ee of eeggannootu kennamaaf jechuudha. Lammiin biraa hin miidhaman. Mootummaan isaanii baay'ee hin hordofa jechuudha sirriitti jechuudha. Ammallee jechuudha Indoneeshiyaa Filiippiinii hin beeku akkamitti akka inni baasee ergaa jiru utoo argitan jechuudha. Yeroo as ergu tokkoon isaanii hojjechuudhaaf akka sarateenyaa ta'anii innaa sana achas dhufan maal godha dursee shintibeetii mataa isaanii akka isaan qabaatanii manyitaa mataa isaanii akka isaan qabaatanii manyitaan isaanii immoo kutaan ciisicha isaanii immoo waan hundumaa guutuu mukayyeefa guutuu bakka waan hundumaa fuulee jechuudha. Yeroo baay'ee mukayyeefa hin qaban ijoollee baay'ee jechuudha. Mukayyeefa hin qaban warri mukayyeefa hin qabne jiru an argeera jechuudha. Akkasumas ho'aanis ho'aa keessa qorraanis qorra keessa warri ciisanii hojjetan jiru. Kana garuu shaaworii mataa isaanii manyitaa mataa isaanii manyitaan sun immoo fuulii damooza isaanii jechuudha. Waan kana hundumaa dursa abbaan nama sana fudhatu suuraa kaasee ergaa kun manyitaa ishee kun shaaworii ishee dheetu. Wahamma kanaatti illee mirga isaanii kan eegsisuuf jira mootummaan biyya bira. Mootummaa keenya garuu hin beeku siniyyuu hin beektu mootummaa keenya umaa gochuu hin danda'amu waan ta'eef iddoo sana dubbachuuf otoo hin taane isin yeroo as dhuftanii yeroo as keessa hojjettan jechuun inni guddaan fayyaa keessan eeggachuu lubbuu keessan baafachuudha jechuudha. Akka carraatti inni kun yoo waaqayyoo mana gaarii sin qabee waan hundumaa isinii milkeessisuu isinii sirreesse hundumayyuu argattan birriis argattan hundumaa garuu kun isiniif hin mijatu taanaan lubbuu keessan irratti hin faradiina. Har'a boriin jedhiina ji'a lakkoofsisiina waggaa hin lakkoofsisiina jechuudha. Fayyaa keessan mana sana keessaa bahuu yaaltu.
Arabni baay'ee hamtuudha. Araboonni jechuudha duubni isaaniif keessi isaanii hin beekamu. Har'a fayyaa nama gaarii lafa kanootaanii borimmoo kan biraati isaan. Borimmoo kan biraatidha jechuudha. Kanaafiyyuu maaliif duutu birriidhaaf jedhamee hin du'amu. Lubbuun bahuu qaba. Birriin yoo badeeyyuu namni nagaa galuu qaba. Sammuu nagaa galuu qabu. Qaama nagaa galuu qabu. Kanaafi isiniin jedha otoo fayyaa qabdanii birriin keessan yoo irra baay'ate har'a bor jettanii ji'a 2 3 4 5 6 7 jettanii 8 9 waggaa fannaa guutuu baatanii ofii keessanillee mana sana keessaa baatanii poolisiin isin qabee biiroo isin haageessu. Iddoo sanatti nagaa keessan yoo achi dhaqxanii hin gaafatamtu gaaffii gaafatamtu waraqaan intiniin keessan kan ittiin dhuftan jira waan ta'eef innillee isinii ilaalama jechuudha. Naasa yeroo akkam akka dhuftan hin beekama, ji'a meeqa akka hojjettan hin beekama, birrii fudhattaniitu hin fudhannellee waan ittiin ilaalamu jira jechuudha. Namoonni baay'ee yeroo birrii kennanii fi farramsiisanii kennu. Manuma keessatti illee waraqaa qabu. Waraqaa sana irratti farramsiisanii kennu. Maaliif gaaffiin akka waan jiruuf jechuudha. Booda gaaffiin waan jiruuf farramsiisanii kennu. Namoonni baay'een immoo warri gaarii ta'anii warri gaarii bakka akka maatiitti yaala intini jedhan immoo hin farramsiisanis jechuudha. Innaa warri shakkanii warri kaan immoo warri boodallee fudhattee kaatee hin fudhanne jechuu dandeessi jedha waraqamni keessatti ji'a ji'anii mallatteessanii kennuuf. Maaliif yoo walitti bu'iinsi tokko dhufe borii hin gaafatamu isaanis isheenis hin gaafatamu fudhattee ji'a meeqa waraqanni ilaalama jechuudha. Kanaafuu fayyaa keessanillee mana sana keessaa baatanii otoo biiroo sana keessaniiti achitti isinitti hin dhiyaatu jarri hin gaafatamus. Birriirraa qabdanii birriirraa qabdu irraan qabaanne hin gaafatamta rakkoo keetii fi furmaanni isin dhabamu jechuudha. Garooti callistee mana sana keessa teessee naa kennu bor iftaan itoo jettu isaan waan biraa godhanii haala biraatiin si geggeessu. Kanaafiyyuu fayyaa keessan otoo jirtanii yoo shakkitan birriin isaanirra yoo baay'ate miindaan keessan isaanirra yoo baay'ate bakka yoo shakkitanii akka kana godha. Mana sanaa bahaatii isaan silattuu isin hin gadhiisanii manichaa baatanii karaa marratti illee yoo argamtanii karaarraa poolisiin yoo isin qabe poolisiin intini isin geessa. Biiroo isin geessa jechuudha. Maktaba biiroo sana isin geessa jechuudha. Imbaasii sana isin geessa jechuudha. Innaa imbaasii sanatti immoo hin barbaadamtu isinitti dhiyaatu. Kana isinii dhaamu jechuudha. Hamma duutanii amma miidhamtanii sababa akkasiitiin jechuudha. Yeroo baay'ee ijoollee baay'een kan miidhaman jechuudha. Ispeeshaalii miidhaanii kan isaanirra gahu wanta akkasiitiin baay'inaan jechuudha. Anammaa wanti narra ga'ee jira anaan jechuudha. Wanta akkasii miidhamuu rukutamuu waan akkasiillee osoo hin taane wanta akkasii naquunnamee beeka. Innis maalidhaa? Kanaan dura jechuudha. Otoo mana kanatti illee hin galiin bakka biraan ture. Bakka biraa sirratti ji'a jaha hojjedhe ji'a jahaan sana illee miindaa naan kennan jechuudha. Ji'a jaha guutuu hamman hojjedhu miindaa naan kennan. Lakkaasaan waan naa kennan dhabaniitudha. Arabannaadhaan hundi qabaataa miti hundi seeressa miti. Araba hiyyeessa jirti. Araba baay'ee hiyyeessa jirti. Kan miindaallee namaa kaffaluu hin dandeenye baay'een ishii jirti jechuudha Araba keessa. Kanaafuu bakka ani gale sana ji'a jaha guutuu yeroon isaan bira hojjedhu jechuudha. Miindaa naaf hin kennine. Ji'a jaha guutuu miindaa naaf hin kennine. Anis naa kennudhe har'a bor itoo jedhu ji'a jaha. Naa kennaatuma jiru irra baay'ate ji'a jaha irra ta'e. Dhumarra maal godhu? Guyyaa tokko bakka inuma lole jechuudha. Sirrumatti lolee baay'eema tokko lolee jechuudha. Baay'ee lolee manichaallee dhiisee bakka biraa bule jechuudha. Manichuma ta'e manichuma keessa gibbiima sana keessa iddoon dur hin bulle lolicha jabeessuuf jechuudha. Isaa booda maalla godhee namichi mana sanaa jechuudha fuudheetu mana dubartii tokko nageesse. Dubartii wayii nageesse. Amma dhugaan siniin jedha namichi sun gaafa na iddoo sana nageessu itoo boolla nageesseeyyuu ani hin beeku tuuna ajjeesu nageesses hin beekusi. Asin deemas achiin deemas waan jedhamu hin beeku si faana hin deemuchus hin danda'u. Na baay'ee tokko lolli baay'ee ta'e jechuudha. Guyyaa tokko guutuullee
otoo nyaata nyaatiin oolee jechuudha. Achi fuudhee mana sanaa na fuudhee mana niitii tokko na geesse. Mana niitii tokko na geesse. Innaa achi na geessu lakkaa niitittiin saraatenyoota fuuteetu gurgurti. Namoonni akkasii namoonni saraatenyaa isaan rakkistee yookaan waan kaffalaniif dhabanii isaan kun irraa fuutee gurgurti. Hin gurgurte jechuudha. Amma namichi sun mana niitii sanaa na geesse. Bakka hin beeku gaaninnaan achi dhaqu namoonni jijjiiru. Zeegaan biraa jiru, Itoophiyaanis jiru. Bakka achiin taa'ee achi takka taa'ee torbee tokko fa'aa taa'ee isaa booda niitiin sun nama naa barbaaddee mana amma jiru kana naa argitee isheen kun na fudhattee birrii kaffaltee gaafa isheen kun na fudhattee iddoon amma jiru madaamiin kun jechuudha achi na fudhattee birrii isaa kaffaltu guyyaadhuma birrii sana fudhate. Birrii anaan isheetti gurgureetu birricha keessaa damooza koonaa kenne. Akkas waan akkasiitu jira jechuudha. Kanaafuu namoonni baay'een immoo maal godhu warrumti akkasiin goonillee warrumti hammina baay'ee hammaatanii jal'atoonni hamoonni illee jiru. Lubbuu ishiitti warri faradan jiru. Warri tuqan jiru. Warri bakka akka isheen maraatti galtu taasisan jiru. Dhukkubsattee akka isheen galtu irraa deemtu birrichuma dhowwachuudhaaf akkas godhan jiru. Baay'ee hamoonni jechuudha. An akkas ta'een beekaa jechuudha. Kanaafiyyuu sababa mana sana amma sana taa'ee macarrashaan isaa lola ta'e. Lola sanaan jechuudha utuma guyyaa sana iyyuu fuudhee iddoo ta'e boollayyuu nageesse hin beeku dhugaa waaqaatidha. Iddoo barbaade ta'u fuudhee boolla nageessee iddoo nama qalan nageessee iddoo nama ajjeesan nageessee iddoo nama nageessee waan hin beeku qabu si faana hin deemus jechuu hin danda'u. Garuu inni akka kanaan iddoo sana nageessee furmaata naa barbaaduu isaati jechuudha. Furmaata ittiin birrii koo argadhee bakka isaanis birrii anaa kaffalanii ana hojjechiisachuu hin dandeenye waan ta'eef anas ofirraa baasanii jechuudha. Kanaafuu ijoollee baay'een immoo jechuudha waan akkasiillee isaanii hin ta'u malli akkasiillee isaanii hin ta'u dhumni isaanii du'a ta'a dhumni isaanii maraannaa ta'a dhumni isaanii dhukkubataa. Kanaafuu hindu'iinaas maraatiinaas furmaata barbaadadha. Manicha keessaa baatanii nagaa keessanii akka achii baatan barbaadadhaan siniin jedhaan. Du'aan keessa maaf gala, dhukkubsataan keessanis maaf gala, fayyaan keessan yoo gale fayyaan keessan qabeenyadha. Ammas bor hojjettanii nama taatu. Kanaafiyyuu birrii koo dhiisee hin bahuu jettanii lubbuu keessan hin dhabina. Birriin koo ji'a meeqa ta'e waggaa tokko ta'e ji'a 8 ji'a 7 ji'a 5 ta'e jettanii lubbuu keessan hin dhabina isiniin jedha. Baay'ee tokko galatoomayyuu ani waan argee fi waan na mudate irraati ka'ee kanan dubbadhu malee callisee miti. As keessatti waa'ee koo isinii kaasee hin jira. Naaka kana isiniin jedhaa. Baay'ee isin jaalladhaa galatoomaayii turtii gaarii isiniif haa ta'u subscribe koo naan dagatina like naan dagatina isiniin jedhaa. Bye bye.